jechuudha. Uummata baala keera jechuudha inni sun. Akkamitti birriitti kennite ati? Dirqamuma mana isaa keessatti dirqamumaan na qabe innumti. Erga si qabee kee immoo walii taatan mooree akkamitti birriitti kennite tokko gaaffii kee lammaffaan immoo innoo si qabuun saa jeemee qaadhaa hamma maaf sitti dhagahame. Maa duraan immoo sagalee sitti qabee sitti dawwalaan sin kaastu sagalee sitti qabee sinaan deebisa. Sagalee kennan baasa. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya obboleettii qabna haadha qabna obboleettiin keenya ni suuqumamti ni gaafatamti dhugaadhaan duuka dhaabanna yoo kam dubartii jaallanne ji'a lama guutuu eeggatte. Amma kanatti dhuftee Mubaarakitti matti ati keessaanis ta'e irraan gastii irrattis geeraan shoo jira ragaan jira kanatti dhuftee irratti matte gudeedamuu keeti moo diraama 1000 matte dhaggeeffadha. ከሷ ዘመዶች ወይስ ከሴቶች ወይ ወንዶች? ከሴቶች። ጀሚላ ታውቃለች። ቴንክ ዩ ጀሚላ የኦሮሞ ልጅ ናት አይደለ? አዎ። ቁጥሯን ላክልኝ ቶሎ። ቁጥሯ የለኝም በኢሞ ነው የምናወራት። እሷ ራሷ ታውቃለች። ጀሚላ እነ ጀሚላን ጠርታ አምታ ቤት ላይ ምግብ ምናምን አዘጋጅታ ደፍረኛለች የምትለው ራሷ እኮ በራሷ እጅ ቪዲዮ ራሷ አለ ቪዲዮ እንትን ጀሚላ ራሷ ታውቃለች መታ ረመዳን ውስጥ ነው። እሺ ሶረቲ ቆይ ሶረቲ ለቆሰ ጀሚላ ከሳና አርግ ይባዱ ቱምባይን አስበራታይ አመን ሲርጋ ቆይ አመን ታንኪ ወሷን ተስማምታለች ጀሚላም ታውቃለች እንደተደፈርኩ ታውቃለች ያለች ነው። እስኪ መጣ ጀሚላ እናስምላለን አለቀ። እሺ maqaa Jamilaati fi warri maqaa Sooretti rabbi ma biyyati nyaachiteeti amin jaafudha harkaan taaptaap godhaa share godhaa guys taaptaap coupling guys taaptaap coupling yaa እዚህ ስር yeedaachu kon dubbadha mubee gurbicha nuugaaf intalatti kana nuugaafadhu gurbaarra ton ta'e eega inni isii ala gaafatu sin jaalladha jedhee ala gaafatu warra saa itti meeramoo itti nimme sitti meeramoo sitti nimme jedha gaafadha isas gaafadha rabba jandaadha akka ta'e elaamee dhaggeeffadha ancalluma jedheen nufu wantichi saa'ee galee Mubaarik abeet namni wayii maallaqa na nyaatee jira maallaqa akkamii maallaqa akkasii biyyattan sii galcheedhee na nyaatee jira akkasii achumaan an fiigee dhaqee obboleessa koo abeet akkam jirta nagaadha akkanaa gootu birrii intala keenya nyaatte sana fidi intufta jennee walitti kaanee wal lollee intalli Oromoo tokko bilbila irraa fuutee naasooftee sana booda yeroo achi kaanee jennu akka inni birrii nyaannee fi akka waan tokko akka fireendii ta'e natti himee jennaan bilbila walirratti tuni isii bira deemee Sooretti abeet akkam jirta obboleettii koo nagaadha birrii kee nyaate moo isin walii jaalalleedha awwaay jaalala keessa kan galle beekta bitennaan lakkii birrii koo hawaalaadha nyaatee malee takkaa wal argine hin beeknu jechuudha sagalee yoo barbaadan kabajamoo xabaqaa dubartootaa warri gastiirra jirtanu kabajamoo dhimmi dubartootaa nu laallata jettanu arragaa malee nufu achumaanan isiin maallaan jette takkaa wal argine hin beeknu fireendis miti walis hin beeknu ragaannatti dhufuu jette keessaan egaala gadi baasuun barbaanne yennaan achumaani walirratti lamman jalaa fide sobaa jettu kunoo walirratti lamman jalaa fide keessan bituu yaadala baasuun barbaanneen mubee silari cite akkuma sanaan taa'ee waa'ee kanaatiin deemuun barbaanneen jechuudha isallee saaxiluus hin barbaanne citii kana gadi baasuun barbaanne amma erga karaan dhuftan inni gilxi jiru hunda isaasinitti dubbadde mata karaa ammaaf jetta giiftii koo siifal maarra moo isaafal maarran eenyu himataan naafal maartu mubee nan beekaa bara kanaafuu yeroo siifal minuu keessa dhugaarra dhaabannee malee gatii Oromoo taate maal Oromoon malaayikaa wayiiti moo gatii Oromoo taateef nama caaltee ilma namaa dhugaarra dhaabannee tuni jemman nama dhugaarra dhaabannee maali Oromoon jannata nagalcha moo azaaba nagalcha obboleettii koo kana amantaa koo jannata nagalcha hojii koo azaaba jannata nagalcha achumaananii walirratti Oromoo koo dhaggeeffadha walirratti dheetan salaamu alaikum wa alaikum assalam Sooretti akkam obboleessu akkam nagaadha jettu እንኳን ሰላም ነው ናቸው ደን namichi kun wal jaallanne jedhaa jira dubbitti koo yoo jiraatte dubbicha keessaa na baasaa jennaan didaadhatte kaatee booddee innaanni asraddee itti mee yaadachiisee jedhu maallaqaan si bituu koo barbaaddee ree jettedha qacam godhee bakka itti qabadhedha ilkaan keessan kaadha dubbiyaan akka namaa onnee keessan kaadhuun godhee kana ciniine innuma siin maallaqaan si bituu koo barbaaddaa ree jettu ciniine dubbicha amma sittan mudde waan jaalalaa jiraannaan keessa hin galu
awwaay jaalalaa nan laallatu gaafa borsaa keessa soqolattanii dhattanu wal gootanu an keessan jiru gogaa wantan gubadhuuf hin jiru jennaan didde achumaanan walisin beettanu walisin jaallanne achumaanan gurbaa kottodeen isiidhaan kottodee fudhee dhufe uummata ko maaliifi an dubartiin gudeedamnaan himannaan rabbinan dhiisinin dhiisu biyya kanaa miti biyya lafaarraan deema malee du'aan jechuudha. Na gudeedee kan isii jijjiirte amma asirratti geessanii wanna kana naa mudata na mudata sooretti dubbiin kun hin fagaata wawwaraabamee deema dhaggeeffadhu ammas. Mubaaraka ammichi waan ammaan tanaa Jamiila qoy caala wajjala dubban ayyoo jiitaa jin caala qoy caala ko washi mul'adhu sooretti dubbiin kun ballachuun barbaadu feesbuukii wal ga'a maatii kee ga'a wallaahi billaahi jechuudha. Bakka duniyaa guutuu wal ga'a yoo obboleetti kiyya ilmaan qabda jedhanii quraana qabattee ilmaan keetti kakachuu dhufa rabbi ilmaan koo amma narraa hafixu nagaan maatii kootti nan galchin haqni dubartii Oromoo biyya Arabaa keessa teessee hojjettee maqaan badaa jiru naa balleessu waa danuudhaan kakatta inni si kakatta katti ta'e fixu murarra ragaan moo Jamiilaan dhufaa jirti obboleettii koo yoo dogoggortee jiraatte mi'ootii rakaasi. Mobe kakadda rakkoon qabu dhugaa irratti kakadda malee sobaan hin kakaddu nan kakadda wallaahi nan kakadda waan fiddan waan barbaadan isinii kakadda dhugaa irratti malee sobaan giddiidhaan si daffare moo suma totoo jaallattu inni dirqamaa mana jaraara kee jennaan dirqamaa na qabee na gadhiisuu dide immata keessaa kee dhaabate innumti mana jaraatti gabaa guutuu keessatti goddanyoonni isaa hundi jaraa jechuudha ummata baala geera jechuudha inni sun qabeessi godhee akkamitti birriitti kennite ati dirqamu mana saa keessatti dirqamu na qabe innumti erga si qabee kee immoo walii taatan mooree akkamitti birriitti kennite tokko gaaffii kee lammaffaan immoo innoo si qabuun saa jeemee qaadhaa hamma maaltu sitti dhaga'ame. Maa duraan mube sagalee sitti qabee sitti dawwalaan sin kaastu sagalee sitti qabee sinaan deebisa. Sagalee keenya baasa. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya obboleettii qabna haadha qabna obboleettiin keenya ni sukkuumamti ni gaafatamti dhugaadhaan duuka dhaabanna yoo kam dubartii jaallanne. Ji'a lama guutuu eeggatte amma kanatti dhuftee mubaarakitti mattee ati keessaanis ta'e irraan gastii irrattis geeraan shoo jira ragaan jira kanatti dhuftee irratti matte gudeedamuu keeti moo diraama 4,000 matte dhaggeeffadhaa. La'aan gudeedamuu nani naddos keessila ni manne gaan akkas jedhee ni manne birriidhuma kan koo qofa akka inni karaa seeraati yoo rabbiin sodaate naa kaffaluun barbaanne hiccitii jiru gadi baasuun barbaanne jechuudha. Amma ergi dubbiin fagaate dubbiin immoo manna shaayiddee inni ka'ee dhufee akkasitti jijjiirame. Yaa dubartii Oromoo kabajamtuu dubartoota Oromoo rabbitu silasi maqaa keessa olii gadi fuudhe. Maqaa keessan eeguudhaaf maqaa keessan balleessuun barbaannu dubbii haqarra dhaabanne dubbanna naani Madiinaa siifan diggoo akka dubartii tokkootti tuun sobiin tuun fakkeessin utuu namni tokko dhiirri tokko dhufee diraama 10,000 sinirraa fudhate immoo utuu isin gudeede fedhii keessan malee isin daffare kamtu itti dhaga'ama isanni birrii fudhate immoo isanni isin gudeede itti dhaga'ama akka dubartii tokkotti meme. Warri komentiin na deessa. Yoo nu gudeede yoo fedhii keenya alatti nu gudeede dubbaa kanatti nu gudeede si jammar mubee dhugaa rabbii dubbachuu yoo ta'e mana ijaazaa keessatti dhiirri haqilii qaba kana qilii isaa of rakabsiisu dubartii keenya waa hedduun argee jira. Murteessinu ragaa jira ragaa booddee dubbanna takka kan walumaa galatti gudeeddiitu nu dhukkubsa malee. Birrii caalaatti gudeeddiitu nu dhukkubsa. Madiinaan garuu kan isin himatte sooreen garuu kan isin himatte birriidha malee waa'ee gudeeddii himannee hayyee reefi himatte ishi. Amma akka goonugaa maal maqaansi carraan qaba. Carraan qabde amma Madiinaan carraan dubbatta ka diqqoo nu jalaan cufinaa la diqqoo dubartii balleesse dhiira balleesse jedha maaliif beektu qoyyaa ragaa fidadheen gaa akka tabaqaatti naanii gootu waan sa'u dhiiftee Madiinaan jedhamtu Jamiilaan jedhamtu dhuftee quraana qabdee kakattee ragaa ba'us innis ragaa waan matte isin ragaa waan matte waan ta'eef ragaa kana dhaggeeffannee kaanu ragatti qofa. Nani? Yookaan waan murteessine nyaata amma dubartii keenya rakkoo qabaa maaliif maaloo jenne nu jalaa cufa makaraan.
Akkas ragaatti bani uummanni haadha geeffatu. Ragaa fideen ragicha. Sooree wajjin haasa'uu barbaadu. Qoyqa. Awwaalsan jechuu barbaadu. Ishi. Mubee qoy. Imaaraatii keessa jirti mucaan kun giddiin qabe yoo buddee deebii. No, diggoo inaasayin kana. Diggoo inaasayinaa yaadatti hin kenninaa dura. Ragaan dhufee kaanaan yaada kennina. Kanarratti yaada kennuu ta'e dhiifama. Ishi Madiinaa obboleettii koo Madiinaa intala Oromoodha. Madiinaan jedhamti. Simiti. Maal maqaan si Jamiilaa. Sooretti meeree silkiin Jamiilaa ragaa keessanii siifis Jamiilaan ragaadha isaafis Jamiilaan ragaadha lakkoofsa Jamiilaadha ergiteettaa Sooretti. Sooretti lakkoofsa Jamiilaadha ergiteettaa ragaa keessan lammaanii keessaan. Ala dikkoo dhuftanii mubaarak nuuf loogaa nu jaallata nuuf dubbata waa tokko nuun jedhu jettu taanaan I am sorry. Namni kan jedhu sun soba yoo moo dhuguma ta'e afidu ragaa wajjiniin abbaadhaaf ragaa wajjin jechuudha. Isaanii mubee inni nama wajjiniin ciise namni kan jedhu sun soba yoo moo dhuguma ta'e እኛ ምስክር አሁን ጨርሰናል ከእናንተ ምስክሩ መጥቶ ከመሰከረ በኋላ ሌላ ጥያቄ አለ እሺ ተረጋጋ Isaanii waan hin jaallanne kan maraataa jiru ture isa malee anaa miti haa ta'u garuu waan hundamaa iccitii hunda baasinii ube maal jechuudha. Iccitii hundamaa barbaata waan namni keessaan sitti erge fayyimaa kun matatti ol baaftamaa. Iccitii ol baaftamaa. Sooree koo sagalee kee kana nageeffanne man Allahu akbar. Mubee. Balaan buutu. Damte mina bireen. ማሜ ይቅርታ ተገለን አንዳንድ ተከሳስክ የምስክር ቁጥሩን የለው ልክልሃለሁ ልጅቷ መጣ የኢትዮጵያውን ነው ቁጥሩን ልክልሃለሁ ደውለህ ትጠይቃለህ የኔ ጓደኛ ነኝ ማለት ነው ያንተ ጓደኛ ቁጥር ዝም ብለህ በውስጥ ጃሪቶ ከወሊ መሰከሩ ጃሪ ዱር ይገዱ ከወሊ ጓደኛን ሳሲ ደሞም የጓደኛ ከሰማኝ ያንተ ጓደኛ አይ አሞይ ስልክ ጀሚላል ግባ ሳዲ ሲቲ Sitira gabaatu sodaate mooti. Sitira gabaatu sodaate mooti. Sitira gabaatu sodaate mooti. Sitira gabaatu sodaate mooti. Sooree wantatti kun si nyaatti naaman sagalee kee reefan dhaggeeffataara. Sooretti dhiyeessi dubbii kana gabaabsi. ሙባረክ እሱን አይደለም እኮ ሙባረክ ዋጀቹ በርባደ አብሮን ቤታችን ምኖረውን ልጅ ነው ከኛ ጋር ምኖር ልጅ የተኛው ሳይሆን የት ሀገር ልጅ ነው ቆይ ሲፈን የማን ነው ስሙ ኑረዲን የት ሀገር ልጅ ነው እሱ የአላባ ልጅ ነው አብሮ ከኛ ጋር ጃዛ ጓደኛክ ነው አይደለ አዎ አልቀበልም ብላለች ጓደኞቹ አይመሰክሩም እሺ ጀሚላ እኮ የሷ ጓደኛ ናት ጀሚላን ወሰነለ የጀሚላ ቁጥራን ላይ ምንድነው አንተን የምትመለ እኮ የመደፈር ጉዳይ ነው ሚውት ጀሚላ የሷ ጓደኛ እኮ ናት እየመጣች ነው የሷ ጓደኛ እኮ ናት እናስምላለን አዎ ሴት ልጅ እንቀበላለን እኛ ሴት ልጅ ወንድንስ አንቀበልም የወንድ ምስክር እሷ እኮ ጀሚላ የሷ ጓደኛ ማሜ ችግር ካለ ንገረኝ ችግር ካለ ደግሞ ምንም ችግር የለም ስለዛ ሚውት ያዝና ጠብቀና ጀሚላ ትምጣ والله አፍጫዋን ይዘዱ ጋር አደርጋለሁ والله አቅት መሰከራለች ሶሬቲ ደወል ይፍሲን እንጀነ ማን ሶሬቲ ብልብል ይፍሲን እንጀነ ያን ሶሬቲ ወይኔ Yo mul'isi jedhiti sagalee qofa dhaggeeffan tolesh innis hin cufataga gandummaatti galleerra no gandummaa miti inni dhiira
Yaa, haa cufatu ni Dhiirris gandummaa maal dhiirri gandummaatti hin galu eenyuun jedhe. Cufadhu obboleessa koo. Viidiyoon si gaa. yaa, Maa. yaa, Eenyu dhiirri gandummaa hin qabu eenyuun jedhe. haa cufatu ni Wallahi wal qixa. Wallahi wal qixa.